An ilma Maammoo Mazammir obboleessa Tasfaahun Camadaati. Yeroon dan Oromoof awwa ol adeemuuf ballachuu gaaf tokko jedhee hin beeku lakkii kunoo nan galchuu. Na galcha maaf nan galchu otuun Oromoon hin gammadiin eessaan fida gammachuu. Kan dhiigaan walitti dhabne hundumtuu naaf obbolaa gaafa tokko asii cabu ani achiin okkola. Gaafa tokko asii baroodu ani achiin boorradha gaafa tokko asii madaa'u ani achiin hooqqadha. Gaafan dhabuuf argadhu gaafa qorraa fi bulluqaa rakkinni Oromoo kootii na nyaata na xuxxuqaa. Dhamaan itittuun jedhu. Duumessa gargar kuttee allaattiin wayii tokko qixxani taa'uun dhufte. Karaa foddaa as siqxee gara kootti dhiyaattee an si baruun barbaadaa eenyu siin jedhu jette. Akkan bitaaf mirgaatti hin ilaalle baalleedhaan foddaa cuftee otuu walirraan kutin gaaffii ishees itti fufte. Daakiyyee wajjin moo qurxummii wajjin jirtaa? An si baruun barbaada eenyummaa kee natti himtaa? Dungoo siin jedhuu laata seenaa dukkanaan da'ate gara ifaatti kan baasu? Moo buubbeedha siin jedhu ganda keessa naanna'ee kan dhukkee lafaa kaasu? Ati lookoo namaatii kan kaayyoo gootaa qabdu moo shomboqqoo lagaati kan takkaa dhoofnaan cabdu? Sanyii xaafii siin jedhu kan bultee booriif geessu? Moo aramaa siin jedhu kan iddoo malee teessu? Cittee ciccittee kaatee dhugaa wajjin dhaabbattaa? Moo sangaa kootu naaf dhalee kottaa silga dhugaa jettee warra firaa waammatta? Maaf callifta gurbayyo dubbadhu kaa na jalaa eenyu jedhee si waamu garbuudha moo atalaa? Fira gaafa rakkooti isa jige kan dhaabu moo ati siicoo farsooti isa horiin arraabu? Wallaalte ni barattaa sitti man ni qajeeltaa moo akka haadhoo handaaqqoo biyyoo haadhuu kajeelta? Kudhaama dha siin jedhuu kudhaama waadaa hin nyaanne kan irbaata ijoollee isaa waraabessaaf hin laanne kan afaanitti damma garaatti eebicha hin baanne moo gaararraa siin jedhu gaararraa bifa dhibbaa kan adda baaftee hin beekne hiika ciqileef jilbaa eyyee kan adda baaftee hin beekne hiika areedaaf nyaaraa kan ganama akka daakuu kan galgala akka daaraa dubbadhu kaa gurbayyoo maaf callifta na jalaa Eenyu jedhee si waamuu maqaa kamtu siif mala? Murtoo dabaaf dalgaatiin du'atti harkifamee isa dhugaa dubbatee mukatti fannifame. Ati ilma Maammoo Mazammir ilma goota Oromooti moo gaafuma waa kosh jedhu fincaan si jala looti? Ani gaa allaattiidha allaattii baalleen kaattu. Ishee foon walii dhiiftee waan Rabbi kenneef nyaattu. Wajjumaan balaliina qooddachuuf waan argannu allaatti akka koo wajjin wal dhabdee tokko hin qabnu. Gurmuudhaan baanee galla nu tokkummaatti amanna. Gaafa gurmuudhaan kaanu xiyyaara kanayyuu rukkunnee bakka hin malle dhaqanna. Afaaniin damma hin cobsinu. Gobaa baannee garaatti. Baallee walii cabsinees wal hin gannu karaatti. Harcaatuu funaannachuufis hin dhannu bakka gabaa. Sagalee walii beekna wacni keenya hiika qaba. Atoo allaattii ol yaadda akkuma carraa uumaa yoos ofittummaaf jibbi akkamiin sin sukkuumaa. Otuu waan nyaattu hin dhabiin imaanaa seenaa nyaatta. Fakkaattii waaqaan uumamtee allaattii gad jiraatta. Gaafa waan jijjiirama hin qabne dhagaa dhagaatti reebuutti gaafa humni kee dhumu. Dacheen kun sin komattu samiin sitti hin gumgumu. Mu! Jettee natti dubbattee baallee ishee bat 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 gocha. Yeroo isheen deemuuf kaatu duubatti na millachaa. Lakkii allaattii nana hin deemin turin jedhe. Anis dubbachuun wanta garaan koo fedhu. Anis isheetti dubbachuuf wanta garaan koo fedhu. Hin shakkii waan tokkoyyuu hin shakkii yaa allaattii. An ilma Maammoo Mazammir obboleessa Tasfaahun Camadaati. Yeroon dan Oromoof awwa ola deemuuf ballachuu gaaf tokko jedheen beeku lakkii kunoo nan galchuu. Na galcha maaf nan galchuu. Otuun Oromoon hin gammadiin eessaan fida gammachuu. Kan dhiigaa walitti dhabne hundumtuu naaf obbolaa gaafa tokko asii cabu ani achiin okkola. Gaafa tokko asii baroodu ani achiin boorradha gaafa tokko asii madaa'u ani achiin hooqqadha. Gaafan dhabuuf argadhu gaafa qorraa fi bulluqaa rakkinni Oromoo kootii na nyaata na xuxxuqaa. Dhamaan itittuun jedhu buquriidhaanis baaduu waan Oromoof hin taane naaf ta'a jedhee yaadu. Waan natti naqanis hin baadhu akka okkoteef xaasaa fuullee dhumatti ilaalleen oolaaf yeeyyii adda baasa. Hin jaallanne hin jaalladhu fakkeessaaf fafakkeessaa lakkii ani buubbee miti adeemtuu ganda keessaa. Eyyee soqoladheen fiigu ani baanta boor darbu faanaa lafee goota meeqaatu dirreerraa na waraana. Adeemsi karaa kootii alaan hin madaalamu fuuldurattin harkifadha utuman takaalamu. Biyyoo natti facaasan wal walitti funaaneen ittiin biqiltuu dhaaba finyoo ittiin na hidhuuf yaadan qabadheen tulluu yaaba. Kobota otuu naan jedhanii warqeen natti mogga'a adurree ta'ee kufeen leenca ta'ee ol ka'a. Hin shakkiin yaa allaatti eenyummaan koo shakkii hin qabu. Ani shombooqqoo miti takkaa dhoofnaan hin cabu. Jaalala Oromiyaa Oromummaa malee hin kudhaammanne jibbaa. Eeyyee adda baaseen beeka hiika ciqileef jilbaa. Takka addana fakkaadhee takka achi hin fakkaadhu imimmaaniin jiifadhee irbaata sobaa hin nyaadhu. Yaadannoo Baaroon dubbisa huccuu Taaddeen uffadha amman lubbuun jirutti dhugaa Oromoon dubbadha. Jedha allaattiif deebifnaan. Isheenis baallee ishee bat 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 gochaa balaliite na biraa. Naan sobeera ya fira. Egaa waanuma fedheef iyyuu galatoomaa ulfaadhaa kan naaf laattan waltajjii. Akkam jirtu daaskoora. Galatoomaa ulfaadhaa kan naaf laattan waltajjii akkam jirtu diyaaspooraa warri biyya faranjii. Warri yeroon sin haqqattee dhaqas galas kaattanii warri Ingiliffaan dhugaa Ingiliffaan nyaattanii. Nyaanni keessan immoo dinnicha gidduu kaa'anii waan akka baala wayii cinaan itti dabaluu Starbucks Maaldoonaaldii Roonaaldii dhiigni isaayyuu naan galu. Warri uffanni kobbortaa warri mataan sinaappii warri michuu Obaamaa warri michuu Tiraampii warri viillaatti galtan yookiin immoo appaartamaa warri ijoollee fakkaattan jaarsi waggaa 60. Warri golli keessan doolaarii warri balballi cabbii jirtuuree dhugaa rabbii. Maasii isin hin gaafadhu. Waatii isin hin gaafadhu waan takka meessaaf kormaa. Akkam sin goote maaloo jireenyi biyya ormaa. Akka kubbaatti afuuftee kan ganni itti miidhage buqqee sin fakkeessite. Moo akka rirmaatti sooftee foon kiiloo 18 sinirraa balleessite. Egaa guutummaa laphee kootti nagaaf jaalala fe'ee naan dhufe kormi keessan Atilaantikiin ce'ee. Sin na beektu. Sin na beektu ani sin beeka aaraa maaliin dhimadha mee ammas irra deebi'aati hamileen na simadha. Jireenyumati akkasii itti dhiisi ya gurbaa hiixattee qabuu dandeessaa ree wanta duumessa gubbaa. Sitti haa hafuu dhiisi aarii xiiqiif dallansuu baraan murxuxxee duruu gad jedhanii dabarsu. Jedhee na gorse namni wayii gaafa xiiqiin na qabde. Gaafa nyaarri ija kootii bakka lamatti cabde. Hin ta'uun jedhe namichaan. Hin fudhu gorsa akkanaa. Murxuxxee ofirra dabarsu maal argama. Noo hin ta'u. Si'achi gade jedhee gugguufee lafee dugdaa koon fixu, yoo fedhe baraa murxuxxeen gad jedhee lafaa lixu. Dafqa koollee xuruursee nan dhiibbadha amma dhumaa. Bararran darba malee barra akkanarra darbu hin eeyyamu tasumaa. Waan yaadan bira ga'uu fiiguu nama barbaachisa akka ilmoo borofaa. Manatti kan namaa dhufu dhukkubaaf du'a qofaa. Otuma eeggatanii waan akka abjadii faa qopheeffatanii uffata, gaafii gaafi immoo bari duutis nama tuffata. Addunyaa kanarratti waan tokkicha argachuuf rakkoon 120 jiraachuun miti du'uufuu jajjabaachuun dirqama. Wanti jiidhaatti ukkaanfame foolii yaratee ukaa. Harka wal qabadhaa jarana harka Oromummaa dhugaa. Hin shaakallu fira koo wal komachuu, wal himachuuf wal gatuu. Wanti miila nyaachuu jalqabe mormaaf mataa hin nanqatu. Gaachanni bilisummaa ofii uleen gaafa mo'ichaa. Tokkummaa jabeeffadhaa tokkummaatu.